Suuratal Faaxir yeroo torba itti qara'i. Aayatal Kursii yeroo torba itti qara'i. Bishaan kana itti biifaa. Qul a'uudhu birabbil falaq yeroo 30 itti qara'i. Takkaa lamaan 30. Qul huwallaahu ahad yeroo 30 itti qara'i. Qul a'uudhu birabbin naas yeroo 30 itti qara'i. Erga yeroo 30 30 111 itti qara'e bakka takkatti. Erga 111 bishaan kana qara'e dhuma irra zikrii an jedhe yoo jiraatte, Allahumma harrik yeroo 11, yeroo 11, Allahumma harrik bikulli man sakana jasadi. Allahumma alayka, Allahumma alayka bikulli man sakana jasadi. Yeroo 11 erga jedheen booda bishaan kana itti qadaadee fuudhee geesseef. Wallaahi ladiim. Yeroo an bishaan kana biraan gahe, bishaan kana fuutee darbite micayyoon. Laala, wanti as keessa jira kun quwwaa qaba kaa. Qur'aana Rabbiitiin zabbatamee tolee jira. Ruqyaa qaba. Bishaanuma kana darbite jalqaba. Erga sanii ijoolleen bira jirti. Ijoolleen fuutee bishaan kana akka dhuyduu fi dhiqattu itti dirqamsiifte. Guyyaa bishaan dhuyde isa irraa hirriba rafuu eegalte jalqaba irratti. Maaliif jennaan, Qur'aanni Rabbi aafiyaa namaa kenna. Waan manni yaalaa yeroo dheeraa dadhabe bishaanuma kana sii qaraanii fayyuu hin dandeessa jechuudha. Bishaan qofatti. Bishaan qofa qaraan akkaataan siin jedhe kana itti qara'uu qabda. Niyyaa ni fayyaatiin abbaan feete fayyuu ka feete jechuudha. Namni fayyuu feete bishaan. Ustaaz, nan qaraasisu bara akkamitti itti qaraadha?